Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftaa fi kabajamtoota kiyya, akkam jirtan? Nagaa qabdanii, fayya qabdanii? Eessa jirtaa? Ali Birraa Baankii Dirree Dawaa. Sagaleen tiyya na cufamteerti, difa kan na jira. Anus kiyya gabaasa lafa furriin dhabuuti, furrii raaqeetiin dhufa obsa. Furrii agarraa inni as deebine booda kaanus kottu na bira yammi qonna cinaa. Akkam jirtan, hojjetaa kamtoota kiyya? Nagee qabdanii, fayya qabdanii? Wallaahi dhugaa himuudha, viidiyoodhaan isinirraa badee badee badeetiin jira. Yoo na komattanillee akka qabdan osoroo biyya teenyaati warri yaaddan. Maaliif yoo itti, wallaahi busy waan ta'eef gattaa kasmaama. Namni gizee hojii takka ta biraa takka eegale, wallaahi sanuma busy ta'a malee yuutuubanii ni ulfaata xiqqishoo yuutuuba maruun. Sanumaaf dalagummaan biraa busy na goote, jechumaan fiigaa, asumaan fiigaa, olumaan fiigaa, gadumaan fiigaa. Adaamarraa illee dheengaddan gad dhufee akkasitti dirree dhawaa jira. Juma dalagumaa fi meeshaa erguu fi kanuma kanaaf hin dhufe. Meeshaan taasifte hedduu jira kan ergamin jechuudha. Akkasiin isiniin jaa. Takkaffaa irratti namni niin galatoonfachuu fedhu obboleeyyan kiyya warriniin viidiyoo kiyya gallakkisee, meeshaan Minisootaa jira jee viidiyoo kiyya gallakkisee ture. Dheexanii maashaallaa lakkoofsa gama keessaatiin dhuftee na dubbistanii, torbaan takka osoo hin gahin kiishni kiyya ka ergame naa gurguramee dhumatee jechuudha. Alhamdulillah rabbil aalamiini. Hedduu galatoomaan isiniin ja'a, hedduu hedduu galatoomaadha. Namni kiisha ka fudhatame keessaa ka ajajatallee ni jira, ka isaaniif tahee us yamaama, ka isaaniif tahee darzan takka qofa ta'e, ka darzana ka biraa darzana sadiinarraa ka wal fakkaatu ajajatee jira. Kiishni hedduu bareeda isaanii hedduu takka jechuudha, hedduu tahee fi kiishni galatoomaan isiniin jaa. Torbaan takka osoo hin ta'in viidiyoo sana ani gallakkisee ennaa kiishni kiyya gurgurameetuma dhumatee jechuudha. Namni hedduun gama keessaatiin na dhufee lakkoofsa obboleettii tiyyaa sanarraa fudhatee, akkasitti kiisha kiyya torbaan takka keessa dhumate. Saniifiin adaamarraa dafee kiishni kun ammas talammadaa erguun qaba jee dafee adaamarraa gad dhufee dirra dawaa jira. Ammaan tana kiishni ergamee jira jechuudha. Guyyaa 3 gee ammaan tana eegaan ergee guyyaa 3 gee. Mana citaa sana duuba ture, mana citaatiin na duuba jira, gamanaas tokko jira. Akkasiin isiniin jaartota kamtoota kiyya, kiisha kaan eegaan ergee amma guyyaa 3 kaniin dhiyoo tana ergee egaa dhumatee jira. Ka ammaan tana ergamu inshaallah torbaanirraa darzana takka seena, ni seena sunis inshaallah ozoonii fi torbaan 2 akkana keessatti seenee ni dhumata jeetti nafti qaba, inshaallah yoo rabbi jee. Warri lammataa ajajachuu feetaniis ammallee lakkoofsa kiyya kunoo viidiyoo irraan isiniif kaaya, asumarraan isinii kaaya. Egaa gizeen edit godhu na dubbistanii lakkoofsa obboleettii nyaata kiishni bira jiru akkumaan warreen amma dura nama hedduuf kannetti isiniifis kannee kiishni kan biratti hafe hin jiru gaa. Ka ammaan tana haareetti anummaa ergee jira, ka karaa jiru jechuun dhaqaa hanqasittu ka dhaqu san keessa daftanii osoonii fi isin dura hin dhumanne ajaja keessanirraan argachuu ni dandeessanii jechuudha. Warreen fudhattanii immoo isiniif ta'e itti dabalata feetanilleen isiniif hin erga inshaallah. Dabalatan ammas nama darzana guutuu osoo hin taane firii 6, takka immoo firii 14, takka immoo firii 16 faa jiru jira. Isin immoo isinii gaafadheetiin jira, hin tahu firii 16, darzanuma takka yaa ammaa firii 12, yaa ammaa immoo firii 24 jechuu, darzan 2 malee firii 6, firii 14, firiin 16 kun hin hodhamuu naan jaan jechuudha. Nin gaafadhaan jee warruma Minisootaa kanumaan kiishan madura erge ka fudhateetitu cina cinaa kana fedhaa jechuudha. Firii 16 fedhanii makaddaan isaanii akkas ta'uu mala. Saniifuu rakkoon qabu, darzana sadii afurfaa oli fudhattanii nama hojjedda fudhachuus ni dandeessanii jechuudha. Akkasiin jaa isiniin jaartota hamtuuta kiyyeettu takka galatooma ulfaadhaa. Wallaahi laazim jaalala teessan silaan akka isin na jaalattaniif akka isin na kabajjaniin tanuma guyyuu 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 viidiyoo isinii martu, laakiin takkaffaa irratti nahlaan qaba. Oli nahlaatiyya umayni kaanuus kiyya maal jette, ililli naa kan jira jibbifate. Subhaanallah, yaa rabbi kiyya, illi xiqqaa kookaa duba sin dhungaddaa gisee ililli namaa kana nama dhungatanii. Kabajamoo galatoom, ilma kiyya qaalii na dhungaddaa, na dhungadhu, ay funyaanii mataara na dhungadhu, bakka haara dhungatan. Ah, mee fira deebi. Ah, galatoome hayyooti, rabbi bakka guddoo siin haa gawaa hayyate. Xiqqinyo bakka deemu hunda, wallahi karaa hundarra gisee argee lilluma naa kanna. Maaliin jechuun jira ture isa irraan badde silaa akka jaalatee saniitiin jechuun jira tanuma galgalaa fi ganama viidiyoo isa gattaa egaa maamaa gattaa egaa amma yaa'ina wajjin eegalini adaba godhi wal jaalannaami. Tanuma silaa galgalaa ganama viidiyoo isinii martu laakiin nahlaan qabaa kaanusiin qabaa jireenyi Itoophiyaas xiqqoo ni ulfaataa. Dabalatee ammas dalagaa meeshaa erguu tana bakka biyya hedduu irraa jechuun Suudirraa, Bahareen irraa, Kuweet irraa warri biyya Arabaa keessa jiruu fi kan biyya alaatiis jiru kan Minisootaa hin jirre biyya hedduu irraa Jarman biyya hedduu irraa jechuudha meeshaa nu ergi jaanii hedduu achi meeshaa hedduu erguu ililliin kaanus biyyaan boonee jirti achirraa meeshaa hedduu erguu. Sanuma hunda jechaan viidiyoo isiniif maruu dhiisee laakiin yeroo dirqama yeroo wal qixxeessee viidiyoo isiniif maruudhaaf baallamaan isinii seenaa jechuun insha Allah wallaahi rabbi wajjin dirqama yeroo wal qixxeessee viidiyoo isiniif maruun qabaa jechuun maaliif viidiyoo isinii maruun dirqama. Dhiifama hordoftoota hamtoota keenya karatti isinirraa mure iddutti kaan hundaanii bootaan bishaan qabdi haa bishaan raboo yaada jaanii nu kaasanii. Akkasiin isiniin jaarsaa hamtoota kiyya baallama isinii seen akkumaan isiniin jetti yeroo tiyya wal qixxeessee dirqama challenge kiyya kan inni fiin wallaa karoora gaafaan biyya Yemen irraa dhufu karoorri kiyya guddaadha. Viidiyoo agalli ishee akkam xiqqaate torbaan keessa challenge takka ta ajaa'ibaa galakkisuun qaba jeetii yaade gaafaan dura dhufe eegalalleedha. Bas jireenyi wal siin qixxaatu wanni hundi akka ati feete siif hin taatu. Sanumaa fi alhamdulillah rabbil alamin waa hundaafuu. Katakkaffaa kana kan lammaffaa ka viidiyooti isinirraa baduu kiyyaaf dhiifama naa godhaadha. Inshaallah yeroo tiyya wal qixxeesseetiin viidiyoo ajaa'ibaa torbaan irraa challenge takka isiniif gallakkisaadha. Kan sadaffaa immoo wow. Kan sadaffaa dhiyoo tana viidiyoo takka post godheetiin obboleettiin takkaaf chaanaala beeksisee fi chaanaala kana dhaqaadhaa Ummu Kaanuusii biraa dhufne jaa comment jala barreessa akkumaan jamaa takkattiin jee wow. Miciyyoo boombiitti dhoostanii jechuudha. Guyyaa takka dheetanii subscribe guyyaa takkatti osoo hin tahin sa'a muraasa keessatti an viidiyoo gadhiiseetuma sa'a 5 akkana gisee taa'u duraan subscribe 213 moo 203 qabdi ture. Sa'a an viidiyoo gadhiisee sa'a 5tti subscribe maashaallah tabaarakallah homa guuttaniif jechuudha wow. Dheeyxanii comment gisee laalu wallaahi niin boo'ee an maaliif hedduu na gammachiista wallaahi laaziim dhugaa himuudhaaf umma kaanus biraa dhufnee umma kaanus biraa dhufnee umma kaanus biraa dhufnee umma kaanus biraa dhufnee yaa hordoftoota kiyya wallaahi laaziim bakkaan isin kaa'u hin qabu bakkaan isin kaa'u hin qabu. Galatoomaa jechaatumaan ol hogguu galatoomaa jeessu waan isinii godhuu danda'u hin qabu. Dabalatee amma sanumarraan nama gama keessaatiin hedduun dhufee viidiyoo sana arkee fi chaanaala nu beeksisi jinaan jee jira. Ilmoodhaan qaba daa'imaan qaba xiqqishoo beeksisuun natti ulfaata garuu viidiyoo keessan viidiyoo bareedaa yoo taate share isinii godhuudhaaf isin cinaan jira jechuudha. Viidiyoo san jala gizeen ifin dhagee comment nama dilasanii umma kaanus biraa dhufnee umma kaanus biraa dhufnee arkee wallaahi hedduu takkaan gammadee waaniin godhu wallaaleetiin akkasitti dirqama viidiyoo dhuunfaa takka maree galatoomaa hordoftoota kiyya jechuun hin qaba jeetii yaade jechuudha. Saniifin har'aan tana viidiyoo kana waa hedduu waaniin chaanaala kanarraa irradheenii jiru hirrina kiyya san isin duratti ibsadhee dhiifamaas isin gaafadhee yoo deebuu taates deebuu yoo nifin badees maaliif hin badee dirqama isin ibsuu dhufe jechuudha. Kamtoota keenya egaa akkasiin isin hin jaata adaamaatis akiidatti ittiin galumoo ittiin galuu manallee kireessee guyyaa 20 kun guyyaa 10 qofaan naaf jechuu kiraan itti fufee kiraa kafaluu moo asitti haa gaddeebi'u amma subhaanallah dalagaatu as na fide wallahi diradhaa jechuudha. Sanumaa wajjin obboleettii yaa wajjin gabbaanee qilleensa fudhannaa ijoolleen isaa taphattu inni ali birraa baarkee dhufne. Sanumarraanii yaada dila kanaa sammuu ta'e keessa neera wanni hanqina chaanaala kanaa maaliif hin hordoftoota kiyyaa wajjin haasoo inni jee namni gaasoo kiyya girgirii dila kana daqiiqaa kudha meeqa guutuu taa'ee dhaggeeffatus kan jiru irratti hin fakkaatu dhiifama yoo jiraattan hedduu galatoomaadha. Saniifuu adaamaan xiqqishoo dalagaafis ni mijjaa hojeetii yaade gizeen filaalu meeshaa inni asitti 4000 5000 bitu achi 6000 7000 sitaaraan inni asitti 9000 10,000 akkanaan achitti 15,000 hedduu meeshaan achitti adaamatti hedduu meeshaan hedduun akka qaalooyte jechuutanii ni hin ergu. Sababa meeshaa saniitiin keeshni Minisootaa dhufnaan asirraa bitee erguudhaaf as dhufe jechuudha kan mana jiru irratti dee'e. Dhiifafaan jira wallaahi torbaan guutuu dhiifamni irraan dhaabbanne sagaleen kiyyallee yoon fi isinitti tolle dhiifama naa godhaa. Akkasiin isiniin jaa hordoftaa fi kabajamtoota keenyaa haasoo isin dheerachuu kiyyaaf dhiifama. Wanni na bachiises kanumaa dalaguma tana olii gad jala fiiguu adaamaa fi diradhaa hedduu fiiguu kanumaatitu isinirraa na bachiise insha Allah. Galatoomaa waa hundaafuu galatoomaa onneetii irraa galatoomaa umma kaanus eenyuun umma kaanus taatee yoo jettan. Hordoftoota isiitiin Umma Kaanuus ta'ee har'aan tana kabajamee bakka kana kaniiniif hin jiruun isiniinii fi jaalallee isin naa qabdaniini malee, ani silaa namni maqaa kiyyaa hunda beeku dhalattee tiyyaa gobana qabu hin jiru. Garuu jaalala teessaniini kun hundi galatoomaa, ulfaadhaa, hedduu takkaan isin jaaladhaa. Yaassin Najjaash ka isinii wajjin na barsiise waan hin jee galatoonfadhu hin qabu. Maaliif miidiyaa kanarra isaan na fide, hedduu takka galatoomiin jaanii. Isaatitu isin wajji wal na barsiise, isaatitu namni dilli kun akka Umma Kaanus beekanii jaalatan kan na godhe isa. Umrii Rabbi haa dheeressu. Akkasiin isiniin jaa, biraa keessa fataa jechuu jirra. Guyyaan guyyaa aladallee miti, jimmatallee miti. Bas Allaahumma qilleensuma kana irraa jijjiirraa. Ali birraan hedduu bareeddii, xiqqishoo daawwadhaa. Galatoomaa, isiniin jaalladha hundaafuu. Akka fiiduu biraatti hojii deemnu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Xiqqishoo Ali birraa naa hojii daawwadhaa.